garuu dhiyeenya asitti wanta ta'aa jiru hundumti keessanuu dhageessaniittu ijoolleen gara qabsoo Oromootti makamtee keessuma poolisiin addaan Oromiyaa keessa ijoolleen jiranii uummata irratti hin dhukaasnu hin ajjeesnu jedhanii ijoolleen baay'een isaanii sababa bira dhaabataa jiru. Hundumaa caalaa immoo sababa bira dhaabachuu duwwarra darbanii meeshaa isaanii hidhatanii waraana bilisummaa Oromoo wabootti makamaa jiru jechuudha. Kanaaf inni kun kan isanas biltsiginnaan walgahii hatattamaarra turanii walgahii hatattamaa sana irratti murtoo guddaa dabarsanii murtoo guddaa kan isaan dabarsan informationin qabatamaan waraanni maannoo humni addaa poolisii Oromiyaa bira gadi hin geenye kan hatattamaan achas baheetu jira jechuudha. Keessaa kan nu qaqqabeetu jira. Inni kun maalinni fuulii hundumaa walumaa galatti Abiy Ahmedii fi biltsiginnaan poolisii addaa Oromiyaa waan jedhamu diiganii bittinneessanii humna kana immoo maqaa leenjiitiin kaambiitti naquudha. Inni kun kan isaan murtoo kanatti isaan qaqqabsiise maalidha? Ijoolleen Oromoof quuqama Oromoo qabdu Oromoof quuqama qabanii wanta isaan Oromoo bira dhaabataa jiranii fi warri kaan immoo meeshaa isaanii meeshaa hidhatanii jiran fuul equipped ta'anii waraana bilisummaa Oromoo wabootti makamaa waan jiranii fi inni kun akka inni diigamu murtaa'eera jechuudha. Kana biltsiginnaanis Abiy Ahmedis murteessee tarkaanfiin already fudhatamuudhaa fi murtaa'eera jechuudha. Maaltu murtaa'e? Poolisiin addaa Oromiyaa wanti jedhamu kanaa booda diigamee ijoolleen poolisii addaa Oromiyaa keessatti jiranii hidhannaa isaanii hiikanii akka isaan leenjii galan. Kuni galgaluma kana dhufee isaan biraa gara bariitti adeemaa jira. Murtoon kun kaleessaaf dheengaddaadha kan irratti mari'atamee murtaa'e. Diigamanii isaan akka leenjiitti galan warra leenjiitti galanii booda wanti ta'uuf adeemu maa inni maqaa militariitiin maqaa waraanaatiin humna addaa 60,000 humna addaa militariidhaa fi yookiin immoo waraana militariidhaa fi 60,000 leenjisaa akka jiru warra kana bakka kan buusu Oromoo keessatti faca'ee Oromoo isa ajjeesaa jiru irratti dabalatee amma Oromoon isa akka cabu akka inni ajjeefamuu fi poolisii addaa Oromiyaa dhamanii warra kanaan dura leenjifaman doctrined ta'anii warra uummata Oromoo akka isaan ajjeesan Oromoo akka isaan ajjeesan murteessanii baasanii humni addaa Oromiyaa sun gara jalqabaatti yaadattu yoo ta'e poolisii Oromiyaa iyyuu hidhaa ture quuqama sabaa warra qabanii mootummaa keessa warra jiran keessumaa daanyoota hundumaa hidhaa turan. Amma garuu haalli hundumtuu isaanii galaa warri dhufe ijoolleen Oromoo quuqama Oromoo warri qaban dhiigaan qulqulluu warri ta'anii yookiin walii galanii Oromoo irratti hin dhukaasnu ijoollee irratti hin dhukaafnu jedhanii murteessanii warri kaan immoo waraanatti makataa jiru waan ta'eef amma wanti murtaa'e maanni humni addaa Oromiyaa waan jedhamu kun bittinnaa'uu duwwaatu hin ta'in hidhannaa isaanii hiikanii leenjiidhaan sababii leenjiidhaan akka isaan kaambiitti galan. Kaambiitti galanii warra hidhanii warra reebanii warra amansiisanii adda godhanii booda filannoon lama kan waan qophaa'eef tokko militariitti galuu humna raayyaa ittisa biyyaatti galuu yookiin immoo poolisii Oromiyaatti galuu yookiin immoo siviilitti deebi'anii galuudha jechuudha. Kanaaf murtoon kun murtaa'eera jechuudha. Bakka isaanii ammas poolisii Oromiyaa irratti abdii waan hin jirreef poolisii Oromiyaa immoo diiguudhaa fi akka humna addaa kana kallattiidhaan waan hin dandeenyee fi caasaadhaan caffeedhaan ajajamee dhaabatee poolisiin immoo istiraakcharaariidhuma jira waan ta'eef bakka isaanii kan bakka bu'u federaal poolisii 12,000 leenjisanii qopheessaniiru Oromiyaatti bobbaasuudhaaf jechuudha. Ijoollee Oromoo kan hin taane sabaaf sablammoota kan biraarraa kan ba'anii humni addaa poolisii federaalaa 12,000 already leenji'ee yeroo poolisiin addaa Oromiyaa kun diigamee leenjiitti yookiin immoo kaambiitti deebi'u warri kun injekte ta'u jechuudha. Oromoo ajjeesuudhaa fi akkuma amma Harargee keessatti Arsii keessatti godhaa jiranii warri kun godhuudhaa fi already murtaa'eera jechuudha. Achumaan immoo humni addaa jedhamee yookiin immoo humna raayyaa ittisa biyyaa keessatti humni 60 leenjifamee Oromiyaa keessatti akka inni ba'u murtaa'eera jechuudha. Kanaaf dhaamsi galgala kana nu qaqqabee yookiin immoo waraana kanatti akka inni qaqqabu hundumtu miidiyaanis aktiivistoonnis
inni fira qabus fira isaatti akka inni dhaamu kan dhaamsi galgala kana dhufe maa inni ijoolleen kun utuu mana hidhaatti hin guuramin yoo danda'ame hidhannaa isaanii wajjin gara waraana bilisummaa Oromootti akka isaan makatan yookiin immoo organized ta'anii at least of defend akka godhanii dhaamsi kun akka inni qaqqabudha. Kanaaf dhaamsi gabaabaan Abiy Ahmediif biltsiginnaan Oromiyaa humna addaa Oromiyaa diiguudhaaf murtaa'eera. Diiguu duwwaa miti ijoollee kana hidhannaa isaanii hiiksisanii kutaa leenjiitti gashuudha. Warra keessaa ijoo ta'an hidhuudha. Warra hidhanii warra danda'an ajjeesuudha. Warra ajjeesaniirraa hafe immoo filannoon kennamee fi hidda isaan barumsa addaa kennamee fi booda yookiin militariitti galu yookiin poolisii Oromiyaatti akka isaan galaniif filannoon qophaa'eera jechuudha. Inni kun garamitti adeemsisaadha amma akeekkachiisisaa Abiy Ahmed Oromoo fi Oromiyaa wanta ilaalu wanta Oromiyaa jedhu of keessaa qabu hundumaa diiguudhaan jalqabeera jechuudha. Inni kana keessa inni jalqabaa poolisii humna addaa poolisii Oromiyaa isa jedhamu kana diiguudhaan jalqabeera jechuudha. Maaliif ijoolleen kuni kan isaan barsiifamanii keessuma Shimallis Abdiisaa teelana kana waanii godhamee leenjifamee hamma isaan akka warra North Korea wajjin wal fakkeessanii habashoonni irra sodaataniif maaliif kun barbaachise jedhamee hamma ololli irratti gaggeeffamaa ture hundumti keenya yaadanna jechuudha. Inni kun kan inni ta'eefi tokko habashootaaf miidiyaa habashaa isarratti duulamaa ture. Akka North Korea leenjisanii baasaa jiru jedhamu isaaniin gammachiisu. Lammaffaa immoo ijoolleen parpazii isaaniitti leenjifamaniin sana waan raawwachuu didaniif Oromoo bira waan dhaabataniif qeerroo bira waan dhaabataniif warri kaan immoo meeshaanuma isaaniitiin gara waraana bilisummaa Oromootti makamaa waan jiranii fi riskii sana mitigeet gochuudhaa fi dursinee tootaalii diiguun keenya barbaachisaadha jedhanii murteessanii federaal poolisii 12,000 immoo Oromiyaa keetti bobbaasu 60,000 immoo waraana militariitti makanii leenjii gabaabaan kennamee fi Oromiyaatti akka inni bobba'u warra kana oddoo warra kana gaaffii kana akka guutu murtaa'ameera jechuudha. Kuni decisionii already dhumee galgala kana nu qaqqabeedha jechuudha. Already kaleessaaf dheengadda walgahii irra turame jechuudha. Kanaaf dhaamsi dhaamame maalidha? Ijoolleen kun meeshaa kana hiikkatanii diina harka ofii isaanis buusuurra danda'amnaan defend of gochuudha. Diduudha achuma dhaabatanii. Yoo danda'ameef wal kurfeessanii wal gurmeessanii defend gochuu rukutanii wanta muta'anii defend gochuudha. An kana achi immoo meeshaa isaanii kanii ofii isaanis akka hoolaa qalmatta deemuurra hidhamuutti reebamuutti deemuurra waraana bilisummaa Oromoo naannoo isaaniitti jirutti akka isaan makatanii waamicha akka qaqqabuudha jechuudha. Kanaaf sheerii godhaa warri fira qabdan biyya keessatti dabarsaa miidiyaadhaan qaqqabsiisaa warri miidiyaa harkaa qabdan OMN, Keelo, Kush Media informationii kana further investigate gootanii yoo qulleeffachuu barbaadanii investigate gootanii namoota quunnamtanii networkii keessan quunnamtanii ijoolleen kuni utuu isaan hin bittinnaa'in humni kun utuu hin bittinnaa'in Oromoof waa buusuu qaba waan ta'eef isa kana dhaamsa kana dabarsaa isa jedhu gabaabaadhumatti messaging kana jechuudha. Indicationiin kana maali isa jedhuun gabaabsee dubbadhee moo fixa. Hidda ergaa biyya keessaa nu qaqqabe sana isinii dabarsinee indicationiin isaa maalidha? Indicationiin itti deemamaa jiru Oromoon akkuma biyya alaatiif biyya keessaa kokkee qabee itti deemaa jiru kanatti jabaatee ammayyuu itti adeemu taanaan biyya sana keessatti Oromiyaa yookiin immoo federation, regional federation regioniidhaan isa adda ta'ee jiru regionii kana diiguudha. Kaayyoon number 1 regioniin diigamuuf immoo Oromiyaadha. Amaara miti, Tigraay miti, Dabuubii miti akkuma kanaan dura dubbadhe. Oromiyaadha. Isa kana har'a federation mikir beetii armaa biheer biheeresabii sana qabu sana already jalqabanii. Kunoo Oromiyaa humna addaa Oromiyaa poolisii humna addaa Oromiyaa diiguudhaan jalqabaniiru. Kana booda regioniin Oromiyaa caffee bittinneessanii Oromiyaa region waan jedhamu hafee gara kifilaagariitti deemamaa jira jechuudha. Kanaaf Oromoon wanti itti adeemaa jiru hammi wajjin qabsoon hojjetamaa jiru diplomatical victory argamaa jiru akkuma jirutti ta'e
qeerroon biyya keessaa wanti inni gaggeessaa jiru akkuma inni jirutti ta'e wanti Oromiyaa irratti deemaa jiru hundumtuu Oromoof Oromiyaa irratti deemaa jiru baay'ee gara kuteenyaan itti deemaa jiru jechuudha. Isaan already badanii balleessuudha Abiy Ahmed kan inni murteesse. Warri dargii argitanitti yoo ta'e dhaadannoon isaanii advaayizaroonni isaa akka jiranitti warra dargiidha. Generaalota dargiidha. Generaalonni dargii hamma qawween tokkoof namni tokko hafuutti hinduulleedhanii warra kaleessa daadataa turanidha. Oddoo sana jiraachuu yoo baatan iyyuu advaayizaroonni isaa sana waan ta'eefi caasaa amma qabu dippiloomaatikaali mo'amaa yoo jiraate iyyuu biyya keessaa dinagdeen raasaa yoo jiraate iyyuu qeerroon qabsootti yoo jiraate iyyuu stiil hamma sadarkaa raafamuun irra jiru irra gaa'ee hin jiru jechuudha Abiy. Kanaaf waan isaan godhaa jiranii dafanii hatattamaanii wanta federaalizimii ilaalu hundumaa bittinneessuudha. Fulbaana 30 dura inni kun immoo kan inni kaayyeffate Oromiyaa irratti. Kanaaf Oromoon ammayyuu qabsoo isaa kana caalaatti fufuu qabaadha. Victory argateera eeyyee argataa jira. Qabsoon biyya keessaa kokkee qabeera eeyyee qabee jira. Still garuu ammayyuu hin hafaadha. Hin hafaadha. Jarri kuni caasaan isaan harka jira. Birokraasiin biyya sanaa isaan harka jira. Military forcein ammayyuu haaxinnaatu isa guddatu isaan harka jira. Kana hundumaa qabatee Abiy Ahmed utuu hin badin waan danda'a hundumaa diigaa jira jechuudha. Federaalizimii balleessaa jira jechuudha. Wanti federaalizimiin itti badaa jiruuf tokko Oromiyaa wanta jedhu balleessuudha jechuudha. Kanaafidha Biraanuu Naggaafaa ijoo guddaa godhatanii hojii guddaa godhatanii ganamaaf galgala successful itti deemaa kan jiraniif Finfinnee harka isaanii gashataniiru. Taakkalee Uumaa ari'aniiru. Taakkalee Uumaa bilisiqinnaa keessaa jiraatu lafa iyyuu hasaamu maaliyyuu hasaamu hojii guddaa inni ijoo dhadhee qabatamee qotee bulaa Oromoof at least kaartaa kennee Finfinnee keessatti hojii guddaa hojjetaa tureera. Koyyee faccee akka inni hin hiramne godhameera. Adaanech Abeebee automatically wanti isheen goote akka dhufteen akka Taakkalee Uumaa ari'ameemi koyyee faccee hiramee dhumaa jira jechuudha. Already ixaan bahee warra hiramee gidduu kana baankiidhaanii koyyee faccee fudhatanii kondominiyeemii master plaaniin implemented ta'eera. Lafti qotee bulaadhaaf jedhamee Taakkalee Uumaa kaartaa kennaa ture already dhaabateera. Kanaafi Finfinnee wanta ilaalu Izeemaan already harka isaa kee gashateera. Wanti hafumaa inni Finfinnee darka keessa gashatanii Oromiyaa wanta jedhamu sanaa penetrate gochuudha. Cabsuudha. Inni kun immoo jalqaba kan inni jalqabu poolisii humna addaa Oromiyaa, poolisii Oromiyaa, maaloo Oromiyaa wanta jedhu sana dhaabuudha. Kanaaf federaalizimiin kan inni taargeetii godhatamee hamma September 30tti hundumtuu xumuramuu qaba jedhamee Oromiyaa wanta jedhamu diigamuu qaba jedhamee kan inni murtaa'ee fi Oromiyaadhaaf. Kanaaf sabni Oromoo har'as of muguun qabu. Miidiyaan keenya kufuun qaban, muguun qaban. Kana caalaa halkaniif guyyaa hojjetamuun irra jira. Kana caalaa deemamuun irra jira. Utuu ilaallu, utuu ijji keenya ilaalu, utuu waa'ee isa tokko haasofnu, ajandaa tokko utuu haasofnu, isaan jala baay'ee swiftly itti deemaa jiru. Inni kuni indi riizaaltiin isaa Oromiyaa diiguudha. Inni kuni ji'a tokko gidduutti piroojeektii ji'a tokko gidduutti Izeemaan faa raawwatanidha jechuudha. Abiy Ahmediif Izeemaan raawwatudha jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo har'as Booris yes qabsootti jiramaa keessumaa diyaaspooraan hojii guddaatti jira. Dippiloomaatikaali victory gurguddaatu argamaa jira. Oromoon biyya keessaa garuu kana caalaa amma irratti hojjechuu qaba isa jedhu dhaamsa dabalataa karaa koo dabarsuun barbaada. Ergaan keenya gabaabaadhumatti poolisii addaa Oromiyaa diiganiiru. Bakka isaanii federaal poolisii 12,000 Oromiyaa keetti hiriirsuudhaaf kaa'ame murtaa'eera. Gidduu kana implemented ta'a. Ijoollee warri humna addaa Oromiyaa kee diigaman immoo meeshaa isaanii hiiksisanii gara leenjiitti gashanii leenjii sana keetti isa ajjeesanii warra quuqama sabaa qaban jedhanii warra hidhanii keessaa warra hafte immoo filannoon poolisii Oromiyaatti galuu yookiin immoo raayyaa ittisa biyyaatti galuu keessaa dhiyaateeraa fi kanaaf ijoolleen Oromoo quuqama qabdan viidiyoon kun darbaa sin dhaga'u. Miidiyaan keenya immoo informationii kana akka feedbackiitti yookiin immoo akka inputiitti fudhattanii neetworkii keessaniin adda baafattanii kana advocate gootanii kana caalaa wanti kuni
ajandaan kun babal'atee himamuu qabaa isa jedhuudha gabaabaadhumatti isa kana jechuudha. Ijoolleen Oromoo garuu saba keessa bira dhaabattanii tarkaanfiin kun akka fudhatamu gootan galata guddaa qabdu. Galanni keessan bilisummaadha. Har'as haa ta'u garuu meeshaa harka keessan jiru aseetiidha waan ta'eef habashaan meeshaa hidhatteetti. Meeshaa kana hiiktanii harka diinaatti of kennuurraa dafaa tarkaanfii fudhadhaa. The most important jettanii kan amantan tarkaanfii fudhadhaa. Yookiin wal gurmeessaa defend of godhaa. Hankanaachi gara waraana bilisummaatti meeshaa keessan hidhadhaatii gala. Yookiin immoo wal qabadhaa caakkaa seenaa. Oromoo irraa guyyaa lama yookiin guyyaa tokko ittiin defend yoo gootan bu'aadha waan ta'eef isa jedhuudha. Ergaan qaqqabe kanumadha. An ergaa koo fixadheeraa. Wali sheerii godhaa dabarsaa. Miidiyaa warri gurguddaan OMN, Kello Media, Kush Media, aktivistoonni warri Oromoo taatan hundi keessa neetworkiidhaan informationii kana further investigate gochuu dandeessan walgahii kee warra hirmaatan informationii qabatamaan na qaqqabe waan ta'eef kun immoo gidduu kanatti wanta raawwatame newsii ta'ee arginuudha waan ta'eef informationii kana investigate godhaati informationii kun babal'atee ijoollee keessuma meeshaa hidhattee waraana adda bilisummaa Oromoo kee jirtu humna adda poolisii Oromiyaa kee jirtu utuu meeshaa isaanii hiikkatiin akka tarkaanfii fudhatan wal gurmeessanii caakkaa seenuu waraana bilisummaa Oromootti makamuu wal gurmeessanii biyya isaanii fi Oromoo defend gochuu ankanaachi hidhamuu maqaa leenjiitiin meeshaan isinirraa hiikamee hidhaatti guuramuuf jirtu isa jedhudha ergaan qaqqabee very urgent oduu ammaadha breaking newsida walii dabarsaa sheerii godha aktivistoonni Oromoo warri dhageessan akka darbaa dabarsaa miidiyaan Oromoo warri darbaa dabarsaa dhageessan naa qaqqabsiisaa OMN qaqqabsiisaa miidiyaa keenya hundumaan qaqqabsiisaa aktivistootaan qaqqabsiisaa yoo directirree dabarsuu baattanii investigate gootanii networkii keessaniin adda baaftanii informationii kana ijoolleen kun meeshaa isaanii hiikkachuun qabanidha. The main message meeshaa utuu hiikkatiin meeshaa sana qabatanii bosona seenuu waraana bilisummaatti makamuu yookiin wal kurfeessanii defend gochuudha. Oromiyaa diiguun tokko dhee jalqabameera jechuudha. Already dealdanidha. Federalizimii diiguun dealdanidha. Already done. Biraanuu Naggaafaa Abiy Ahmed faa hojii already jalqabameera. Kanaaf message kana dabarsaa share godhaa. Don't make it as a joke. Akka qoosaa humaa Facebook oduu Facebook itun ta'in kun qabatama nama walgahii kee ture federal policy kee walgahicha irratti hirmaaterraa qaatita biyyarraa informationiin kun dhufe jechuudha. Kanammoo bultanii arguuf jirtu miidiyaa qaqqabsiisaa, aktivistoota qaqqabsiisaa, walii keessanii sheerii godhaa, barreessaa, laayivii seenaa, advocate godhaa. Kun kan inni ta'e ijoolleen Oromoof quuqama Oromoo qaban achi keessa jiran Oromoo irratti nukaafnu jedhanii Oromoo bira waan dhaabatanii fi warri kaan immoo gara waraanaatti makamaa waan jiraniif tarkaanfiin kun fudhatame jechuudha. Number 1. Number 2. Hamma September 30tti federalism waan jedhamu diiguu kee federalism yeroo jedhamu by the way it's not about Tigray, it's not about Amhara, it's not about Dabub, it's not about Afar Somali, it's about Oromia. Fi Oromo wanta jedhamu diiguu keetti hojiin saffisaan adeemaa jira. Don't hirrafina, miidiyaan keenya hirrafina, aktivistiin hirrafina. Oromoon kamiyyuu nama tokkotti yoo dubbatte gaadha. Innatitti dubbattu nama tokkotti yoo dubbate gaadha. Everybody should be advocate gochuu qabduudha. Ergaan kanadha. Already dhumeera. Humni federala policy 12,000 Oromiyaa keetti borii kaasee yookiin iftaanii kaasee hiniriira. Isa dhaabitti Oromoo ajjeesaa jiru, adda keessa buusaa jiru, ijoollee waggaa 4 inni ajjeesu. Oromoon hin ajjeesu waan jedheefi humni addaa poolisii Oromiyaa diigamaa jira. Poolisiin Oromiyaa kan inni diigamuu didee caasaadhaan yookiin immoo constitutionii waan ijaarame malee inni saafee dhaabatee hin hafu. Kanaafidha kumni 12 federal poolisiin Oromiyaatti hiriiraa jira. Kumni 60 nambarii isaa wajjin kan adda baafachuu dandeessu warri miidiyaa miitingii keessa warra 60,000 military forces
to replace warra humna addaa Oromiyaa kana Oromiyaa keessatti replace gochuuf adeemu. Federal Police irraa kumni 12 already fixameera. Warri kun yeroo isaan kaambii seenanii automatically warra kana galaa. Warri kun immoo yeroo galanii naaqabii kana bu'aa kee mucaadha, jaarsadha, jaartiidha hin jedhamu hundumaa adda keessa akka inni buusuuf